biddeessan irraa kuttee sareetti darbita biyya keenyatti. Isheen kun immoo maasha Allah tabaarak rahmaan intala Abiy Ahmed Ali ተቃጠል nama akkasiititu akka kuno nama intala dureessa intara sooressa godhataa jechuudha. Namni illee nama gargaara mana qabaachuu waanuma jiru. Baay'ee ijoolleen tiktaakii kanarra hojjetan hundi isaanii gargaartuu mana qabu. Maski mangee dabalatee guyyaa takka miidiyaa kanarra fidanii akkana godhi akkas godhi mahayyim yaala መማር ብዙ ነገርን ያደርጋል። ሶሻል ላይፍ ከሰው ጋር እንዳትኖር ያደርግሻል። ትምህርት ቤት ያለ መሄድ አርጊቴ ማና ባሩንሳ ዳቁ ዳቡን አካታ እቲ ነመፋነ ጅራቱ አካታ እቲ ነሞተ ፋና ያደ ወልጅጅርቴ እቲ ወሊገልቴ ሶሻል ላይፍ ዋን ጀዳሙሰን አካታ እቲ ጅራቱ ዮ ወርኬ ሲምበርሲስኔ ዮ ማና ባሩንሳት እቲ ምበረኔ ዮ ኡመተ ፋነ ጅራቱ ራምበረኔ አከነ ሲጎዳ ጀቹዳ አከነ ትቅሊታሚ ሲጎዳ እንደዚህ ነው የሚያደርግሽ። ኦሮሞ ተኛ ተለሻዋ እሬች ዱፌ እሬቻ ደም ለምን ሸዋት ይደለተ እሬቻ እንደ ሙታነን ቀጠቀጠኔ ቀይሰ ከሰ አሪና ኑቲ ሲሩ ማሽን ቱ ለማታቴ አኒ አማ አሪያ ማንጅራ ቀየ ከሰ ከራ አርሲ ከነተን ገዲገለ ረኮን እንጅሩ ወራ ሀዳ ፍሮ ከነተን ገዲገለ አኒ ምንም ችግር የለውም። ገሩ እሬችና ዱፉ እሬቻ ደም ያቲ አኒ ፈቲያን ቱ ለመከሰና አሪቴ እርት ጋይስ አናቱ ሸዋዳ እቴትሽን አኒ እርከቱማን ኦልገለ እርከቱማን ኦልገለ በከከም ይደለተ ገሩ ሸዋ ኢዶ ከም ሸዋ ጀተ ዱኡካት መከስት ዱበታ ይሮ አነ ብሬዳ አኒ ጅዳ ደሰኑ አኒ ጅዳ ተንደለደ ጃርሰ ጅዳ ጃርሰ ቁጥሱ እንደለቁ ቢይክ የባየደ ባይዘው ለካሜን ዱ so bajbacha jechuun nama abbaadhaan miti namuma haadhaan shawaarraa dhalate tokko nama wallole akkanatti albaqa darbeenyaa fiiguu bageetaa sobdeetu mallee jalumallee dhaabbatee rukutama namni. Bajbacha ati haadhaan miti abbaan miti fincaanuma shawaatiin hin dhalanne fincaanuma farsoo dhugee inni fincaanuma hin dhalanne ati bajbacha. Ya, irreechi dhufaa jira, irreecha deema. Namni tuulamatti dhalate irreecha hin deema. Kan laga gafarsaa nafin, kan laga ateetee nafin, kan amboo nafin, tokkoyyuu nafin irreecha deema. Yeroo sirni gadaa minaamin baalli wal harkaa fuudhaaf foollee minaamin yeroo jiru deddeema. Hin deemtu taanaan aareen si baasa qeessan keessa giddiidhaan deemta. Situu dhufee ani shawaadha naan jedhe. Namni shawaa keessa dhalate aadaa Oromoo hunda hordofuu qaba. Waan Oromoon qabu, waan Oromoo jedhu qofa leellisuu qabda. Ajaja olaanaa dhabu. Waan Oromoo jedhu qofa leellisuu qabda. Qoy warra zala deemanii maalii amboo maalii shawaa jedhanii kunoo asitti hidhatanii na arrabsan tokko warra eessaati. Listen to me, my dear. እናንተም በደንብ ነው የምትልባችሁ። እስኒ ሰልት ተሰነራ ደማቋት ሁዱ ደለ ፈገይታ ቦንጆር ሀቢት አኒ ካላንጀሩ ያ እዚህ ጋር ነው የሚሻለኝ። ሉካኪ የተቋሰረ ወንበር ደሞዴ ሀሳውና ወይ እስኒ ወራይሳ ዱፌዳ ጀቹ ወራይሳ ዱፌዳ ካራሚ ዱፍተን መድኬ ሳንግ ኤዝ ወይኔ ዋርኒንግ ኮፒ ሊንክ ጎዳሜ ሁንድ ከሳን ወራ ዝርታን ማን ረብስ ሞነ ማን ረብስ ድራዋ ገጅራታ ተቃጠልኩ። ኮፒ ሊንክ ጎዳሽ ሁንድ ከሳን ዋርኒንግ ነቲ ከነ ኦዶና ማን ረብስ እንጂ ቹ ደና ወያ ረብሱ በርባዴን ቱሬ ዲሴንጀር ቲክቶክ ራሱ ዘበኛ የሆነብኝ ዘመን ላይ ነው ያለው። ተኔ ኮፒ ሊንክ ናጎራ ጎበዞች
Gobazochi copy link na goda kaseti. Malee masaanun dhiira Oromoo fudhattee nuti terrorista social media kanarratti ofirra dhoofne galchuu qabna. Amma jechuudha lal dubartoonni Arsii dhiirri isaanii dubartii naannoo biraa yoo fuudhe immediately baay'ee aaru. Yeroo baay'ee waan kana taajjabeetan jira. Amma reediin Oromoo miti silxee fuudhe. Naannessitanii tumuu qabdan. Naannessitanii aritanii wayii ishii faana fudhattee biyya isheetitti agaltu. Yoo kan gadhiistee agaltu. Sanummoo bar ani jimmittiin jetti ani guyyaa tokko waaqa kadhadheen ture yaa rabbi niitii kana maqaa kiyya waamsisi akkuma tasaalleen jedhe laal argite durriyaa akka kiyyaa kana yoo rabbi irraa waa kadhate imma dhagaaf rabbi eessumaanan irra deema niitii kana sababa barbaades niitii silxee kana jechaan ture kunoo rabbiin achiinis asiinis oofee fidee fatihaa ol galchite maqaa kiyya na waamte. Amani sendiri socho. Guyyaa dan dhufe daqiiqa 5 si ebbisee illee. Daqiiqa 5. Si galee qotataa. Bututtu wayiidha. Bututtaa. Dirritoo fakkaatti kun dirritoo dubartiidhuma qaccuqaa ittillee fakkaatu dirritoo namatti masloo jechuudha. Amma ododu reeffa ishee eenyutu galchinanii tiitan jechuun amma haadha firoo jechuudha. Ija qabannee bal'aa nu geessa Arsii keessa yoo dhaqne haadha firoo yoo jenne bal'aa namni ija hin qabneyyuu bal'aa nu geessa. Gosatu jira kaa. Gosatu jira. Ishee tana eenyu nu geessa. Lakki jimmaa miti isheen maaltu jimmaa godhe? No jimmaa miti isheen viidiyoon hin jira viidiyoon nuti silxeedhaan nuti Oromoo miti jimmaa keessa guddanne kan jette viidiyicha yoo dhageenye jettan ani gadi baaseen post isinii godha. Oromoo miti isheen. She's not Oromo. No. Namuma meeqaf Oromummaa kennitu isin Oromoo miti isheen. Oromoo miti. Silxeedha. Hin jira viidiyoon isheeniitiyyuu afaan isheetiin amma miti dur bara 2022 keessa mucaa tokko faana yoo haasoftu nuti silxeedha jettee. Kanaaf amma mucayyoon kun odoo nu harkatti waa taate eessatti galchina balballi ishees ganaa silxe ganaa immoo Oromoo rakkoodha akka rakkootti ganaa immoo silxe dhaqee niitii ilma kiyyaa turte nu irra waa taate jettanii ganaa achi keessatti immoo asumatti awwaal maal gootu dhiirri Oromoo gaafa dubartii fuutu qa'ee ishii bari hundee ishii bari because addunyaan kun kiraadha nuti irraa galla gaafa gallu mana keenya ya duga bakka itti nu galchitu beekuu qabda. Ya. Akkas. Sirumayyuu haadha firoo anatu diiyaaspooraa ta'ee ispoonsara ta'ee achi erge jette barin qaanofne gadi baatee ati firoo adada isheen Kaayiroo keessa teesse mana kiraa kaffalamee fi asbeezan godhamee fi wanti hundi godhamee fi haadha dhiiraati kam haadha dhiiraati. Gosa jira balbala jira sigale ati asitti suura background godhatte tap goda abaabol darba mucaan immoo haadha mucaatiif ishii sirraa fuudhee ishii saniif ati yoo ittiin tabbasiin baan agarte akkasiidha dubbiin dhiirri tokko amma cabaniitiin tuni cabduun beektanii cabaniitiin kun cabdu ani immoo ishiin dhiisu dhugaa rabbi jechuudha alto'aatu mee sababiin ishiin dhiisniif kanaan dura akkamitti akka haadha firoora dhaqeeshee arrabsu dhabeen gubachaa ture amma balballi naa baname ishiitu maqaa kiyya na kaase so farda luugamu ka warra shawaa sunuu nan danda'u jechuudha cabseetu man dubbadha gaafan ani immoo sitti kolfu lal guyyaan ani sitti kolfee dhufee si abashaqu bijaamoo fadhe akkana jecha gaafa reediin si dhiise cabni guddaan gaafa reedii irraa adda baate dhaabbattee illee deemuu hin dandeessu ammumarraa dhiisi biraa deemu dhugaa rabbi si jedha ishii kana qabadhu dubartii takka ilmi dhiira gaafa ishii dhiise moraaliin ishee hin caba dandeessellee dafteellee inarjii horattee achi as hin jettu funni jechuu hin dandeessu ammumarraa daddafiiti ati dhiisi. Ati jalaa dheessi anatu dhiise jedhi dafiti ammumarraa gali boru gaafa inni dammaqee firoonis guddatee abbaa eessa tokkotu mana deebi odoon jedhiniin
Ammumarraa amallat fiigi badeeti. Dubartii dura ilma kee rabbiin dhiira sii kenne ati roorroo sirraa dhoorkamteerti. Dhiirri sitti roorrisu ilmi kee sirraa qolata. Si galee? Amma qa'ee keenyatti haati koo obboleessi koo hangafa. Omaatti hin dubbannu nuti. Yoo faazariin hin jirre inni jira maንም mannaagarraa hin chillam zibbuma jenna omaa dubbachuu hin dandeenye. Kanaaf oduu firoon guddatee abbaatti bilbilee abbaa kottu gale dukkana akkana omaa jechuun hin danda'u. Maaliif boru dullumatu dhufaa harka ijoollee irratti kufanii xurataatu jira. Xisxambisiin hin jiru. Kanaafuu hanga reediin si dhiisee deemuu hin eegin kaadhu ammuma ofumaa keeti. Caamma baafadhuuti fiigi biyaansi mooraalii ittiin anatu dhiise jedhu qabda. Gaafa san qeeqa kiyyan dandeessu lubbuuti. Ani asumarra taa'eetuman guyyaa sana eega. Guyyaan tun immoo maal jette bireen naan jedhi. Dhiyeenya keessatti taa'edha. Yoo inni kara haadha mucaasaa galu. Indoo hin argita. Yeegizee guddaa innoo biyyashaan. Yeegizee guddaa. Sanirra mucaan guddachaa jira. Dubartiin dhiira argatte kan badhaatedha. Mucaan guddachaa jira. Itti bilbilee koo qaxxanii kotteedhaan. Si galee? Kuni odoo sitti hin dhufin ammumarraa kaasii ofii keetti namicha kana gaggeessi. Deemi haadha mucaa keetti galii jedhi. Kaayiroo keessatti bar guyyaa tokko fa'aa suuqii keessatti si tumte ati firoo. Dhugaa rabbi bakka isheen dhaabbattu rabbi. Asirratti tiktaak irratti dhuftee maqaa ishee dhoofti malee guyyaa tokko suuqii mahal kuduraatti bitattasa yaadatte achi keessatti qabdee sukkuumte akkatti gottotanii irraa kaasan. Ani odoon si ta'e yaada firoo ilkaan hin faan ganxalla na umma ragaaticha. Ganxalla. Akka bakka argitetti boorsaadhaan xambaq asii kaballaadhaan gixxamatti goote reediin bira jiraannan wallaahi laazim nama lubbuun jiru haa dubbatu waan akkan dubbatu zim mucaan illee kana laalaa guddate. Gaafa guddate irree horate mucaan karameellaa si kennite akka abbaasaa sossobde karameellaa si kenne si sossobee qarree wayirra si geesse maasalaame qachirra hallayyaatti gadi si darba. Reeffi kee illee argamu lubbuuti. Ammumarraa ubbaraare ani sitti meera. Akka intala Itoophiyaa takkatti. Ani Oromoodha. Ati akka intala Itoophiyaa takkatti ammumarraa sitti meera. Fatiyaan immoo dubartiin akka ishiitu hin jirtu inaafadha itti inaafani jette Fatiyaan jechuudha. Ani ishee tanatti hin dhanaafu. Si galee? Ishee tanatti hin dhanaafu. Baay'izawwee jechuudha. Dubartiin takka jaarsi kee dubartii takka fuudhee dubartii sussitti dubbatti taanaan isatu faana si hamata. Kanaan durallee haadha firoo arrabsaa turte niitiin kun. Jechoota tokko jetteen ishee arrabsaa turte. Deemee dhiqadhu akkas ta'e maal? Kana dubartii arsitti ni himan tortortu. Atuyyuu jirta kunoo ka gurdii irra surree uffattee surree irra boottii ol kaawwattee of ukkaamsitee kasala fakkaate yoon bakka akka danfaa. Kasala bakka. Akkas jettee ishee arrabsaa turte kanaan dura. Ani sababii dhabee eessan as gidduu lixee boxo eessan arrabsu odoon jedhu rabbiin achi gadi ilaalu. Raggati wallaahi raggati bireedhee raggate hin jedhe ani immoo abjuutti janaata sakkaatu. Akkas. Kanaaf yeroo sanitti ishee yeroo arrabsitu dhorkuu danda'uu qaba baay'ee. Dhiirri tokko dubartiin odoo dhiira tokko jala jirtu alalchiti alalee taati taanaan dhiirummaan dhiira sanii.